Seenaa nama guddaa tokkoon isinitti hima. Saawuni Daawusaa jedhama. Naannoo bara 1960moota keessa biyyi Naajeeriyaa xanqaa'uudhaan beekamti. Akka addunyaatti walga'ii biyya Naajeeriyaa keessatti xanqaa'uun addunyaa walga'anii walga'ii qabatani. Ameerikaa, Awurooppaa, Eeshiyaa, Afrikaa hundumaa dabalate xanqaa'ii 10,000 dhufa jedhanii miidiyaa mootummaadhaan ba'anii beeksisan. Bin Saawuni Daawusaa qobaasaa ba'ee biyya Naajeeriyaa kana amma qophaa'aa jiru ani nan zarrasaa'edha. Dara gidduutti fukokkirii yookaan immoo wal dorgommii dhalate. Geggeessaa olaanaa xanqaa'ota Naajeeriyaaf Bin Saawuni Daawusaa waamanii ol bukkee kaa'anii miidiyaa irratti interviyuu godhan miidiyaa biyyaa irratti. Bin Saawuni Daawusaa innuftanii Naajeeriyaa keessatti utuun jiru jedhan walga'iin geggeessitanidha. Inni immoo akkas hin dhufna hin geggeessina jalqaba siin biyya kana keessaa balleessinaayedha. Hin geggeessitanin isiniin jedheedha. Isin immoo hin geggeessinaayedha. Wal ilaallagaayedha. Naan interviyuu warri godhan keessa isaan yoo dhufan maal gootaanaan tokkoon isaanii miilli isaanii Naajeeriyaa lixennaan isa foon isaanii dhukkubsatu tun taanaan lubbuu isaaniitun ba'u Naajeeriyaa asumatti daaraa ta'uudha. Deeggarsa mootummaa irraa qabu warri xanqaa'ii kun. Inni garuu qobaasaati. Paasterii waldaa tokkicha waldaa tokkodhaaf geggeessitaniidha. Yoo geggeessitan garuu reeffi keessan biyya kanaan ba'uudha. Mootummaadhaaf immoo ajaja dabarse. Xanqaa'onni kun biyya kana seenaniidha. Gaafatamummaan siyyedheen maal gootaa jedhe mootummaan. Reeffa isaaniitu biyya kana keessaa yaa waan ta'eef itti gaafatamta. Sasan takka addunyaatti jedhe. Xanqaa'ochi erga wal takaraakkaranii jedhan inni sun dhiisee ba'e. Mootummaan bargo nama ibsa baase. Walga'ii jarri kun qaban kaansil ta'eera jedhe. Ajajaan xanqaa'ota Naajeeriyaa borga nama mana Bin Saawuni Daawusaa barbaade wangeela naaf kenniidha. Maal goota? Ani isatti amante kanatti nama nu barbaadaa jedhe. Har'a ija jabaattee diinatti falmitaa Waaqayyo boojuu haaraa siif kenna.